Miseensota poolisii komaandoo, baga nagaan gara mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti dhuftanii jecha amma gara gaaffiilee keenyaatti waliin seenna. Mee lamaan keessan abbaa tokko irraan jalqaba. Eenyu jedhamta? Eessarraa gara waraana bilisummaa Oromootti makamte? Maqaan kiyya Abiraam Bayyanaan jedhama. Godina Shawaa Lixaa, magaalaa Gindabarat, aanaa Kaachisirraa. Diddiiqaa Muluun jedhama. Shawaa Lixaa, aanaa Abuunaarraa, magaalaa Abuunaarraa kan waraana adda bilisummaa Oromootti makame. Dura maaf waraana sirna PP kan ta'uu filatte? Amma hoo maaf keessaa gante? Duraan dursa waraana PP kana akka itti filadhe, waraanni PP, waraanni adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo irra miidhaa gahaa jira waan ta'eef uummata Oromoodhaaf falmattanii uummata Oromoodhaa cinaa dhaabbattu jedhaniitu sossobbaadhaan nu geessanii achi ture. Waa'ee gaarummaa fi hammeenya waraana bilisummaa Oromoo akkamitti hubannaa qabda? Kan isaanii dugdaaf garaadha. Ammallee ergaa dhumnee sirriitti hubachaa jirra. Garaagarummaa guddaatu nu gidduu jira isaanii gidduu. Waraanni PP kunii fi waraanni adda bilisummaa uummata Oromoo kunii, waraanni PP mirgaa fi mirga biratti hin qabnu jechuudha. Dirqama qofa. Waraanni adda bilisummaa uummata Oromoo kabaja inni uummata Oromoof qabu, kabaja inni simannaa inni nuuf godhe waaqaa fi lafadha jechuudha. Hayyee, gaafa WBOtti makamte simannaa akkamii argattan? Simannaa guddaatu jira. Uummanni illee nutti yaa'e, nu teessee, nu kabaje, nu qalee, nu nyaachise, kanaan nu simatee jira. Uummanni Oromoo simannaa guddaa nu godhe. Akkuma waraana PP keessaa baanee waraana bilisummaa Oromoo kana keessa seenanii uummanni nyaata qalee, dhugaatii waan agarree hin beekne agarre jechaadha. Haalli ati dhagaa turtee fi kan waraana bilisummaa Oromoo biratti argite garaagarummaa ni qaba? Qaba. Hayyee, fakkeenyaaf? Fakkeenyaaf, duraan waraanni adda bilisummaa Oromoo uummata Oromoo qalee, saamee jireenya isaatti fayyadama kan jedhu dhageenye. Garuu gaafa dhufne edda nageenyu akkas miti. Waraanni bilisummaa Oromoo duraan dursa uummata Oromoo jala horii qalee, saamee uummata Oromoo irratti cunqursaa geessaa jira jedhanii haasaa hin jirre waan nutti kaasanii haasa'anii gowwoomsaa cimaan nutti mataa keenya sammuu xaxanii waan hin taane nutti haasa'aa turanii, erga dhufnee as geenyee agarree immoo waraanni bilisummaa uummata Oromoo waa tokko uummata cinaa dhaabbatee, uummataaf du'ee, uummataaf falmatee, uummata gargaaraa jira malee waraanni bilisummaa Oromoo saamaa hin jiru. Hayyee, dhuma irratti waa'ila keessanii kan of wallaaluwanus haa ta'u beekaa dantaa dhuunfaatiif jedhanii saba isaanii miidhaa jiran ergaa yoo qabaatte, akkasumas badii seenaa dalagaa turtaniif yoo uummata Oromoo waan jettan qabaattan dhaammadhu. Hanga ammaatti illee uummata Oromootti, waraana adda bilisummaa Oromootti walitti baanee walitti hin dhukaasin jirra. Hanga ammaatti waraana bilisummaa uummata Oromoo yookiin uummata Oromootti dhukaasa hanga ammaatti dhukaasee hin beeku. Ani jaallan obbolaan waa achi keessa jiran waan an dhaamuu barbaadu, mootummaa biltsiginnaa kana duula uummata Oromoo irratti, uummata Oromoo ajandaa uummata Oromoo yookiin waraana biltsiginnaa kana ajandaa uummata Oromoo, waraana adda bilisummaa Oromoo nan balleessa jedhee ajandaa godhatee ka'e kana hordofuu dhiisanii qabsoo kana waraana bilisummaa Oromootti dhufanii dabalamanii qabsoo kana addaan utuu hin kutin waraana bilisummaa Oromoo duukaa akka galmaan ga'an dhaamsa dhaamsuu dabarsa. Atillee isa dhumaa carraa sii kenna. Hiriyoota kee achi keessatti hafaniif yoo jiraate, obboloota kee, ijoollee Oromoo ta'an hiriyoota keef dhaamsa isa dhumaa yoo qabaatte mee dhaamiifi. Ani ammallee hanga naa danda'amutti silkiidhaanis ta'u maaliifis ta'u akka isaan dhufanii dabalamanii godhaa isaan jira. Waraanni mootummaa kun waan waraana adda bilisummaa Oromoo lafarraa balleessu fakkaate lafaa fi qilleensarraan fixaa jira. Uummata Oromoo duguuggaa sanyii itti gochaa jira. Kanaaf jecha ani hiriyoota koof kan hin dhaamu, gara waraana adda bilisummaa Oromootti dhuftanii makamtanii akka dhuftanii xumuratti goonuu isiniin jedha. Waraanni biltsiginnaa kun waan waraana adda bilisummaa uummata Oromoo balleessu fakkaatee uummata Oromoo irratti duguuggaa sanyii qilleensarraan lafarraan waraana bakkeerraa qabee leenjisee uummata Oromoo irratti miidhaa guddaa waan geessisaa jiruuf, obbolaan keenya kan waraana biltsiginnaa kana keessa hafanii jiranii gara uummata waraana adda bilisummaa Oromoo kanatti dhufanii garbummaa kana ofirraa kaasnee, mootummaa biltsiginnaa kana ofirraa buusnee, uummata Oromoo kana kabachiisnee jiraachisuu fi gara uummata Oromootti yookiin immoo adda bilisummaa Oromootti dhufanii. Qabsoo kana akka galmaan gahan garbummaa kana xumuratti goona jechuun barbaada. Dhaamsa kana dhaamuuf hin barbaada jechuudha. Galatooma. Baay'ee galatooma.